وسي دورت ماكينة سن إني كيسافر أته كأني لما أشوف رجرا كان كياب كان جني كذا أن يلا جني جني وجيني منا سير ومنا ورا كنا سير وجني بالبلا سيفر أته أنا مو كان كوي رافت أيه ماكينة جنا زورا لا أفر زورا جارو ينبوع بالبلا كون جزء بو ماكينة جزء زورو ينبوع أرجعتني دوبا ماكينة هو سو ينبوع garuu bilbili kun makiina raayis hin buune ta'e lafa lixe ta'e ganni wajjin nu izorre ganni na duuba dhufte ani duran kaa'itan joolle laaletan duratti qophiseetan dura qophisee isi wajjin ol deebinee mana warra kanaa seenne achiin booda bilbili kan koo hin nadhabee itti bilbilee jennaan bilbilin iyyaama biraa kaadhee onan bakka san aqee deebuutti hin jiru iyyaama ganni manatti gateetan kaadhe bakka bilbilaa sana aqee onan dhufuu xiqqoodha balbala dura barri warraa dura hinjiru achiin booda garagaleetan ganni wajjin barbaanne amnaan jarattiin gaama narratti bilbil sa'aati narratti bilbilti daa'ima wayii waan jalaa ibamuuf jarattiin bilbila jalaa kaasuu didee bilbilli baduu dinnaan bilbila ganniitiin dafeetanii dafii kootu ganni fuudhii jarri dhufa jeetan gaan maafan akkas zeen isiin amma wanti isiin natti dallantee maaliif dafii kootu ganni fuudhi jetteen na biraa ganni fuudhi maa jetteen ittisii micaadhaan bilbiltee maaliif ganni na biraa fuudhi jettaanii ani wanti akkas zeeni bilbilli kee hojjechuu baannaan jarattiin natti dhufti eessa deemte janiit naalolu ganni agarraan immoo kan tana caalan naalolu ati eessaa fidde isiidha eessaa walitti dhuftan jedhan akkas jedhu immoo akkas hin jedhan hin jedha ani micaadhaan dafii kootuti na biraa fuudhin jeeni micaan immoo dafee gusan dafee ufuu didee waan ta'eef fudhadha jedheeme bakka ta'e inni lafa maree dafee ufuu didee ganni na biraa fuudhee deeme jarattiin natti bilbiltee bilbilli kan kun hojjetu isiin ijoollee gattee ufteeti jedhaniit ijoollee gattee gara biraa deemte kan jedhan jarattiin akkuma jirtu niitinis namichis bakka hojii poolisii hojjetanii makiinadhaan na barbaada. Bakka san gizee dhufanuu ani bilbilliin kan kootiin jiru maal goote eessa bilbilli kan keettee namitti ingiliseessa olii gadi na bubbuttee makiinatti gadi na darbitee kan na qaltisa egaa yeroo san makiinatti akkatti takkaa namitti harkaan na qabdeen beeni makiinatti gadi darbanii makiinaa cufaniin osuma makiinaa keessatti na jeesu mataan wachuma qeetti naan galanii qeetti naan gallaan makiinaa keessaa bu'ee koottuma manumatti galla nangichaa deemte ani immoo minaal baatamee biyyoon abebellee yeetan boo'ee viidiyoo hojjedhee gallakkiseetan achiin booda baqqaanii. deebi'ee viidiyoo sana isin laalle deebi'ee tiktookii isin laalle takkitti bichaan boo'ee poosti godhee namittiin achiin natti darbinaa yoo na jeesu dallee jettee mastaawwacha viidiyoo bolchaan hojjettee deemte. Bakka minaal baate isin na silaamu namittiin najjeetti namittiin ga koottuma namatti galla nangichaatti ala na fidde gaafa san giseessan. Achiin booda nan galee viidiyoo kan hojjetan gallakkisee ijoolleen Oromoo moo asirraa amma kufaltutuni duratti micoon isin bira jirti sababni isin amma bochuuf maali ani gadi ba'ee viidiyoo tokko lama hojjedhe gizee lammataa dafi amma daftee deemtaa ijoollee tan ta'uu gadi gattee ati ijoollee biraa wajjin deemte yaani ati kan micoo gurraatti wayii wajjinii fi micaa wayii wajjinii makiinaa gubbira jettee bilbila akkitti gatte yaani jarri kun eessaa dhufe ati eessa jirta eessatti si dhiise eenyutti si kenna ijoollee qabii deemis siin jee moo ijoollee tana bira dhaqes siin jee bilbilli kee eessa akka dhaqxe hin beektu ijoollee tan eessa akka jirtu hin beektu maaltu isaan bira si fide maaliif mana isaaniitti mana warra kanaatti ijoollee tana si yaamte eenyutu kana ajaja si baas eenyu kana si ayyame paaspoortii keetti irra jira moo giseen biiroodhaa si fidu akkasitti baay'ee siin jaa moo maal akka taatus galgala san ani ammas deebi'eetan boo'ee viidiyoo hojjedhaa jarri kun lamaanuu galanii naan bilbille innis isiinis cic maal taate micoontuni namumti meega dibeetillee viidiyoo hojjeta hamma ijoolleen Oromoo moo maal jetti ijoolleen amma asirraa kun maal jetti bilbilli sii cufaadha duratti wajjinii faarfattanii micaawwan amma sa'aatii kanatti boochee maal taate ummanni koogaa ummanni fiqirii ummanni sirba jaalatu maaliif boochi sababni duratti biraa deemtan isin duratti isin bira jirti micoo duratti amma isin biratti agarre amma boochaan agarre maal gootan isin lachuu itti gaafatamtan yaani ijoolleen lama mana banatanii yoo isaan laayif irraa iyanii amma kaachoodhaan dhufu amma micaan kun mana keenya bariisaa san maal jaa amma micaan kun ani amma odoon du'eefis osoon jiraadhee micaa kanaaf sababni du'uuf micaa kanaaf sababni isaa maal jaa kaatee dhufee mana keenya mana warraa kana dhufee maal jaa viidiyoo ani yoonan du'es ganni fandu'a jee poosti godhe isaanii ganniif isaa fandu'a isaan tun ajjees jee poosti godhe boo'e isaanii viidiyoo ati dubbanne laan nan boo'e viidiyoo tokko viidiyoo duraa san nan boo'e malee homaan dubbanne si galee as bisirritti qaba dubbitan. Video sa Filippiin itti gadi kaatee balbala seenanii jennaan Filippiin itti gadi baatee na Filippiin wajjin hojjedhu viidiyoo itti agarsiisee maadaamiin na qaluuf taati jettee poosti gootee maaliif qaltanii. Subhanallah. Mucaan jedhamtu dhummaadha gammeen sun.
asli caqafadhu qalditti qabanii dhugaa ummata kolfu kana laani Wallahi dhugaa rabbi akkana jennaan bataan gowwaa dhagamne. Oy agnageeffadhu asli Oromoon haa kolfu ummanni kun haa kolfu ati ilma sammuu qabu tokko dhugaa rabbi aggeeffadhu sirriitti laal oduu namitti sun hirriba keessaa kaatee maaliif akkana jettaan udu jettee gadi eessatti akkatti waan qalmaata albee eessatti gadi fudhadhi jettee oduu si namitti Filipiin sun itti himtee oduu naqalte tilareeffi kee qaata Dubaay kana keessa garuu rabbi yoo xaraan deemuu baatte haqaan deemte haqni kan kee lafan badu dhugaa rabbi maal jaa viidiyoo san itti agarsiise nan boo'e malee afaan hin baafanne barreeffama sallaakisee maal jaa namitti Filipiin dhaanii madaamin naqala albee anjettee tiijiin poosti goote eessa tiijiin jeexitti ol gama namittiin tiijiin nagaan jirti Filipiiniin tiijiin namaa jirti namittiin sijjeefti gadi baasanii deem jettee furguggatti namittiin ejja'ee ilaalee amma namittiin dhuftee maannaan jetti micoo Filipiiniin tun maal jetti nu uduusi wajjin madaamin teenya oduu nagumaan jirtu albeen naqaltettee tiktok irratti poosti goota ana Kiristoos nani manaan jette dhugaa rabbi asli waan ijatee dura na dhabu nagaan nan galchin diinaaf dabarsanii alaatan isaan lachuu diinaaf dabarsanii alaatan ilaali fuudhanii ufee jennaan namichaawwan hin darbitee biraa dhooftee achiin booda garagalee ofirra garagalee deeme hindi amma bilbila irraa footan asii deemtamu amma anuu dhaqee tan namitti itti si himayyetan achiin booda ka'ee deeme osoo gizee san namittiin gadi baatee eessattan albee qarayyattee viidiyoo san itti agarsiisee naqaltiyu namittiin eessatti si qalettee naqalti sila ani kan boo'eef sababa kana sini galee ummanni immoo fiqiriidha jinniidhaan duraayuu gisa wajjin taphadhuu nama intala qalabatii harkarraa qabu asli nama tidaarii qabu irsi kiyaaf micaan kun wajjin haasaan bilbilaan itti himee akka waan foonoo akka hojiin naa guddatuufan hojiin hin jiru micaan kun si jammar gaafa dura amaara jedhanii tuffatanii nam takka ittiin garagalee laalu har'a garuun anaa fi ganni wajjin wanna taphateef wanna guddateef beekamtii kenneef anaa fi ganniidha kan isa guddise har'a garuu albeen abbaan qaree abbaa qaltiyyaan si galee asli odoo har'a gaafa san namittiin tun gadi baatee hirriba keessaa kaatee eessattas qalee albee eessattas itti fudhadheettee albeen naqaltee dhugaa naa goote dhugaa ta'e yookiin mana hidhaa nageessite yookiin inni hidhame yookiin inni immoo naqalanii kana hundaa kan na godhe isa si galee ani kan boo'ee fi waa'ee kanaaf odoo namittiin tun gisatan hirriba keessa jiraachuu baatte waan hirriba irra naa kaa'uu baatte kanaaf amma immoo nama guddifte tokko ani yeroon dura taphadhuyyuu akkan abbaa warraa qabu uummanni Oromoo guutuun hin beeka akka dhani qalbiidhaa taphadhu uummanni hunduu hin beeku kuni ajandaa barbaada itti qabata barbaada si galee akkasitti na nyaakisanii oolan isaan lamaanuu amma immoo deebitee ani anuusim jeetan boo'e ganniin gadi baatee maal jettee bilbilaaf booche malee homaan taane jettee si galee bilbilaaf booche malee nu homaan goone bilbila jalaa badee waan narra ga'e hin beekan isaan amma namitti na rukuttee na qaltee na jeeftee hin beekan garuu isiin gadi baatee inni illee akkasitti dhufee akkas jee isiin immoo misajji ombi deebisuullee deebisuu dhiiftee hojii gadi baatee viidiyoo tokko Oromoodhaan lakki akkana taate hin aarte hin taragaggaati isaa jechuu dhiiftetti bilbilaaf booche waan biraatii miti jette. Bilbilicha bade sanoo argattee ati fi kafalanii yookiin eenyuun naa deebise kana amma yangadda micaan tokko ijoolluma Oromoo keenyaa keessa ijoolluma Dubaay kana keessa dhugaa rabbii isaa tolu birrii 3,000 biteetii waan namaan dubbatiin hodhu bilbila kanas fudhadhu bitadhuuti taa'e waan namaan dubbatiniiti hadaraa rabbii hin boo'inii bilbila hodhu bilbila barbaadde oduu ani diduu natti kennee na biraa deema micaan tokko dhugaa rabbii Kiristoos isaan akkas na godhan ani bilbila nan qaba si laman qaba tokko gisee bari tokkotti nafa rakkoon qabu garuu akkas na godhanii kan boo'eef kana isaan immoo kanaa isaan kan biraa si galee mee namni ilmoon namaa uftee diinan arabaa nama kennitu hin jirti madaamin tante albeen qala jette madaamin albee wajjiniin kunoo tiijiin albeen naqaluuf taate madaamin dhaqqabaa jette jee ufaa hin jedhamu waan akkasi hin jedhamu osomaa namitti walloltee namitti hidhuus hin jette hin jedhamu sitti jabeessuu ta'a natti naqaan jette si gara anaan jee hoon jettu oduu anaan jee hoon jettu gadi baasee Filipiinii homaan beeknanii tiijiin naqaluuf taate albeen naqaluuf taate madaamin jette jee dhufee namitti homaan antanetti dhufee diinatti na kenne dhufee. Mucaanoo yoo shamarran argu maaliif faarfannaa itti banaaf maaliif faarfachiisa duubni faarfannaa sanii maaliin? Hudduu taatu faarfannaa malee dubartiin ishiin jettuuf faarfate malee. Okay faarfannaa itti banee fi gara laaffifata. Natti fakkaate mee gaafadhu anuu fitta wallaalee nama dhiisitti. Asli. Amma utee gandi wannoo banattee miree mana barbaree shiroof barbaree. Namni gabrummaa namni siroof barbaree maarree kan abashatti gabaree galtu booda si hin beektametti reetti nu bareechite. Oi tigisti asirratti waan si gaafadhu jira. Ati jawaala erga si jala haataniitiin jedhan boo viidiyoo sana akkamitti waraabdee bootte gagatanii biraa deemanii miira keessa galanii. Lama bilbila lamaan qabaani sadiin qabaa bilbila sadiin qaba caccabaadha malee hamma saniin ga'u malee sadiin qabaani
Akaunti kiyaan qaba lamaan qaba. Amma kan itti taasaa jiru kanas kan biraas nan qaba. Sadiin qaban tokko yoo tokko tuufamatti Waa'ee warra gisti uummanni gaafii jara gaafataa jira. Jaarsi ganni kaduu jettan sanoo jaarsi biyyaan dhageenye ka ganni du'a itti farriftanii bayuu kan. Maal jedhee laa? Qabdi yoo si jammarin qabdi. Anaaf isin qe'ee tokko hin qabdi bar hurutaadha wallaa kenna isin nuti ijoollee ganni takkaatti hin qabdi jaarsa. Hin qabdi. Hin qabdi. Gurraachumaan kanaa tokko qabdee baqqalaa. Soba. Dhugaa rabbii jee. Dichiitiin taasifamee si Dr. Amma Galatardi kabira qabdi. TikTokii fayyadamu garuu kaydii sun kee TikTokii hin qabaa jaarsi. Hin qabu dhugaa rabbii kiyya hin qabu garuu Facebookii fayyadama argee rabbi kan koome hin fayyadamu TikTokii si jammar TikTokii fayyadamu inni hin beeka akkanan qalladuu akkanan taphadhus hin beeka waan ta'eef ummanni kun immoo isin taragaagaa dhugaa namaa takka osoo hin baratini akkanumatti komentii barreessuudhaaf hin jigina dura hubadhaa tigisti maal taate maa boochee ja'a malee akkana taate boochee hin faradinaa namni waan rakkate hin beeku yaa biyya garaa namaa waa qabbeeka malee isin hin beettafattastanii ummata qinqini. Akkasittiin akkas ta'ee asii Ati bagara si balaa hundaa isin hojje wallaahi wal galaafattee amma barkun maal agarsiise beeyta jaalaluma keessa wal hawwatanii osoo gamaa gamana wal buttan karoora malee osoo gamaa gamana wal buttan wallaahi harka arabaatitti lubbuu wal baaftanii ooltan. Atillee hammeenna qabdu gaaddileen hammeenna qabdu baadhiftanii yaaduu dadhaburraa balaarra wal buuftanii ooltan wallaahi rabbi isin baase wallaahi rabbi isin baase. Dhugaa rabbii kana bar asli dhugaa rabbii kana bar balbala cuftee minaan mana jettee viidiyoo tokko gallakkifte balbala cuftee balbalaan qabu warri aqesuun balbalaan qaban dhugaa rabbii balbalumaan tun jiru mana sanirra dhugaa waaqa balbala cufuufu guyyaan balbala cufattu arabni halkanuu balbala cuftu. Oduu gideessan oduu ganni inni bira jirtu jarri nettu fedhu lamaanuu nu qalan akkam taana gaa attana eessaa fiddee ati eessaa jirta hin jedhamu. Hin jedhamu. Sirriitti jedhama. Ani kan boo'eef kana isaan immoo kanaa isaan kana oduu namitti sun giseessanii jecha kana dhageessee naqaltee ani salphumatti lubbuun tiyya dabarte isini galee kanaaf malee ani kan boo'ee fi waan biraati miti ani namicha amma akkana jettan kana. Ani ira Dubai micaa shilidhaamii ira shilidhaamii akka dubartii tana isiti jagna Itoophiyaa keessattuu heerumuun maaliif ani kaayoon qaba waan ta'eef kaayoo koo duugalmaan hin gahin uduban isin gorsu osoo isin na gorsitanuu ira miidiyaarraan heerumuun isinuun gorsaatan jiran isinuun nan gorsaa moo fiigiya even oduun du'ee ibsuu dhabamee addunyaa kanarraa dhabamee nama kanan heerumuun isin galee isin garuu akkasitti yaaddan akka tokkotti yaaddan maaliif namni tokko wajjin taphateef miti kan walitti yaadu. Namni tokko maraateef miti kan badu si jammar dubartiin maraattuun dubartiin jajjartu dubartiin waan hundaa qalqal jettu keessi si hadiida hin qabamtu hoo barattan hoo hubattan dubartiin gadi jettu bakkuma argitetti waan hundaa kenniti sini galee. Kanaafuu aslitti amma annan ba'a geemii yoomna taphachiifte ingilisin taphachiisan aan jettee qadaroo naa qabiiti geemiin taphadha annan ba'a. Amma Oromoo murtaa'e argitanii kophaa ofiititti nama 3,000 asirtanii kophaa ofiititti rifeensa ofii kana magarsiifatuuf birrii Itoophiyaa 200 ol fixxee gaannillee fiduuf qabsoo isin keessa tarte argitanii. Asli dhagee ofii seenaa himi dhugaa rabbii. Awwaachukaa seenaa haasa'anii kaanii waan tokko qabanii bar seenaa. Dura seenaa dursa goota gidee faarsitu hojii isaatiin faarsitu. Osoo waan kana seenaa isii kana nimin gaafii wayii gaafachuu barbaade. Ati gaafii dubartii gaafii dhaltuudhaan gaafatiin kalaas lubbu Umar kalaas nagayaan gaafii gabaabaa wayiiti Oromoon guutuun si gaafataa. Maalidha? Amma mucaan sun fakkeenyaaf dubartii yoo argu itti faarfata akkasitti garaa laafifataa jettee si wayitii si faarfatee dheellaafnee fi garaa. Abadaan ani irsaan qaba gaan illaaf wadha abadaan ani dhugaa rabbii dhaba mana haa godhu illaaf waan garaa dhiiraa muka haalii qibsu daddab. Okay. Jayati lubbu. Kanaafi feemasoonni guutuun geemii beellamaa taphatanii firaabdiin ofii adda baafatanii Oromoo mataa ol qabaniiru. Mucayyoon tuni dhugaa rabbii dubbachuuf yoo ta'e tigisti nama hunda dura hin beektan. Feemasoota ammaa kanneen hunda dura TikTokii kanarratti konfidaansii isin barsiifte keessattuu ijoolleen shammaranii waan qaban qabatanii fincaanisa Oromoo mammaaksan jedhu san isin agarsiifte kanaaf profaayilii isii ilaala. Amma dubartiin bira rifeensa quruuxaa akkanaa kanaa miti kaanumaayyuu konfidensii qabaatteetiin jaarsatu tan agarsiifannee jira. Tajaarsa biraa gizee gachiiftu ifaa dhaamsitu jira. Konfidensii isin barsiifte. Uf ta'uu maal akka ta'e irraa baratan. Kanaafi
obboleettii teenna tana guyyaa tokko geemii beellamaa taphachiiftanii rakkoo mana madaamii kanallee argitanii amma bilbilli sun osoo mucaan tun akka foloowarii qabdu akka namni baay'ee isin jaalatu isitti bohaaruun maallaqa qabaattee mobaayilii kun rakkoo kanan fidu jalaa badee miti achi deemtee akkas goote diraama kuma takkaa lama mobaayilii biraa bitattee isinitti as deemti jechuudha. Kanaaf mucayyoo kana geemii beellamaa qabdanii fi yoo tafsiiftanii jaalala isii qabdan waggoota arfan shanan erga tiktookiin dhufe asirratti argitan kana ganni tiijiin dhugaa rabbi dubbachuu yoo ta'e asirratti qoosaa qofa miti gizee oromoon miidhamu gizee oromoon du nama afaan amaaraatti illee sagalee isinii ta'u yeroo amaarillee oromootti lolsoolaa tiktookii isii ka gubate karuraan isa irratti jechuudha. Isa bashannana qofaa fi miti jechuudha. Kanaaf geemii beellamaa akka tafsiiftanii dhaamsa jedhu qaba. Namoonni 3,000 kunuundi keessanuyyuu namoota biraatti illee hima geemii beellamaa tafsiisa. Ati mootu gaafa nama si maxxanu feemasee akka keetii argatte guyyaa qabadhu feedi viidiyoo si hojjanna ka gurra waa bultu amma garaa isaanii ani guyyaa naa qabi ati guyyaa naa qabi sin jee baran guyyaan beeku ati guyyaa naa qabi ati nama wajjin taphadhu si faffidanaan hin jenne yaa rabbi. Namallee anummaan si fidee guyyaallee anummaan si qaba. Ejjen. Garuu tigisti. Meeqoo ayus dubbiin badde. Ina tiijii kiyya. Amma laal dhaggeeffadhu tigisti waa tokko sinima tokkoffaa irratti atamma jaarsa Itoophiyaa qabda waan ta'eef hawwala icciitii Yaa baafte rabbi marooti ati waa'ee kana keessaa bayyatti Naa kalaas. usune kiyya dhiis qoy usmeniis tiijiin nama. Usmaniis as keessaa bayyatti. Akkam goona beektaa tiijii ina akkam Waa goona booda akka beektaa. ganni isa nubbootti fi doktor amma geemi yaniin boochisanii ganna jedhu engadda yoo agarte. Qoy akkana goona tiijii kiyya. Atummaani nama humna keetii anillee ani yoo namni geemii taphatu na gaafate lakkoofsa irraa fuudhee wal isin qunnamsiisa. Wal isin Amaara qunnamsiisa. wajjin taphadhu ani. Amaara wajjin taphadhu eegtiraa fi wannoo wajjin taphadha biyya san maqaan seenyaa biyya Somaaliyaa. Somaaliyaa yoo na agartan naa fidi. Afaan Sumaalee hin beektaa? Maala itti rakkadde wanti lafaa Somaaliyaa beekuuf Ingiliffaan beektu isin? Ati hin beektaa Ingiliffaa? Somaaliyaa Amaara maal sodaatte ati? Amaara maal sodaatte? Amaara anaatu achita asli Amaara maal sodaatte? No, dhaggeeffadhu sappoortari sabaaf sablammoota hedduu jaalata isin afaan amaariffaa afaan sabaaf sagalee sablammoota wajjin taphadha malee Amaara wajjin taphadha sabaaf sablammoota wakkalameetan taphadhaani si galeef si am akkasis. Itoophiyaa bakka buutee taphatuufi? Eeyyee Itoophiyaa bakka bu'eetan taphadha malee gooxii bakka bu'een taphadhu. Okay. Guddoodha. Amma naagaleera. Ani barbaadu Amaara Oromoon barbaadu ani Itoophiyaa wakkaleetan taphadhaa abbaan na gargaaru abbaan na gargaaru dhiisu. Tole baqa ijoollee Eertiraa yoo arge warra feemasoota Eertiraa gaafadhee tiriin si hima ishee viidiyoo si hojjennatan booda. Eertiraa fi Somaaliyaa. Ayyee baqa taateerti. Adda Rashiida maal jette? laki ingilizii ni beektaa yennaani tiijiitiya anaatu guyyaa sana jalaa waa'ee maaf gurratti kaayyattee gusin dubbadda naa maaf jeetti. Jiraadha lubbuutiya. Giti min jira taa'ee lubbuuti. Asli yoo ji'a kanatti naa qabda gaa ji'a kanatti nan barbaada anis nan barbaadaati naa barbaadi nama. Nama taphatu yoo arge kan dura namni taphatu amma laalaati feemasiidha waan taateef dura namni taphatu sun argamuu qaba beektaa? Eeyyan kanas hin jeeme lubboonu kanaaf as hin jee nama sannaa fidiiti achiin booda bakka. Asli Suudaanii fa'i barbaadeef. Saaliyaan dhuguma jecha Suudaanii. Aboo Suudaaniin dubra keenya fitte ammaas maallaqa keenya fitte nurraadis hin feene. Suudaaniin jaaladhu wani Suudaanii hojii yoo taphatte shamarri keenya garas godhee taaptaaf godhadhiisi soddoota garaan hin danda'u. Hin barbaadu Suudaaniin barbaadu ani kan barbaadu Eertiraa fi Somaaliyaa bas. Araba wajjin taphataa humna akkasii qabda. Egaa waa'ee Suudaanii kaaftan walitti dhufeenya shamarran keenya fi Suudaanii ka Dubaay keessatti baay'inaan deddeebi'aa jiru. Ilmoo fa'aa irraa argataa jiran kuni
Maal irraa kafee ati Suudaanin si dawwalee beekaa Suudaanii kanas quban qabu aslii koo anime waa'ee dhugaa rabbi me aslii ati hoonan dhiira wajjin taphadhu bar waan mu bilginnaa kana umaa ofirraan beeku baran rabbi na haa nyaatu beeku waan bilginnaa barbalatee Bangalaadeen kun as dura yaati nagaadhaan gaafadhu waan isiituun beeku natta jooftii waan ani waa'ee bilginnaa kana beeku mara akkasitti ulfooftes hin beeku akkasitti deetus hin beeku eessa akkasii fiddes hin beeku ani hojii koo bicha tiktokii koo bicha an dhugaa rabbiin beeku an sanyii koo waan akkana kana keessa hin jiru baran rabbi na hayat wallahi miskiin ani waan beeku bar rabbi ummanni irraa jala leequu mataa jiree Dubaay keessa jiraata. Olubbu Tiji yoo ballama qabdee fi September 20 takka Muniraa qaba. September 7 illee nama biraati qaban dhagahee kanaafuu sanbooda achisiisi qabiif yoo qabde. Tiijiin bari itti yaadamee taphsiifamuu qabdi. Tiijiin malee ta'uma xixiqqaa namni 15 nama laalu kana miti. Yoo xiqqaate namni 60 80 laaluu qaba tiijii guyyaa. Tapha guddaa taphsiifuu qaba. mataa moo akkanaati kan Muniraatis akkasuma goona haas ni fengi. Guys, Munira amma jirtanii hin malee isin nutti ni manne kabajaan nutti mate support goona. Akkana kuno anaaf isin takka jeeti bar akkana dubbiin. Haati taphaatun haati taphaa dhuftee ni manne bar adda Rashiida. Ati nu hundaafuu nu qixa. Tole gaa'ii isiifin dhaamsa kana dabarsa dhagaa jirti jeetiin hin hawwaa. Garuu ammoo gara xiyyaan isin afeeree warri asirra jirtan 2,400 kuni yoomi dhagaa Muniraan 20 takkatti tapha qabdi. Ballama sanis kana go ol baafte nama wajjin taphatu wajjin namoota duwit godhaadhaaf tiijii itti muddine goona isiidhaas akkasumatti. Naaf jiraadha qaaliiwwan koo nan beeka akka itti naa mudditanii. Dooktor Asli yooma sitti deebi'e re'aani qaxaroo naa qabi yoona sitti deebi'e. Koronatti muddu eegalte maaluma rabbina godha. Tiijii jalaa nafin ammuma fitadhu. Ya Rabbi, Ani. Naa kan qaxaroo naa nifati horti deebi'u lammata toora keenyuuf gaafta akka qofa sitti deebi'aa achiin booda geenii qaxaroo naa qabda kalaas achiin booda guyyaa lama bishaan si rakkisa lubbuu. Haadara abbaa seenaa lubbuu koo. Dhugaa rabbii tiijiin tuttaatee jirti asiliitti adii waa gaafii sirraa qaban doktoran yeroo baay'ee fakkeenyaaf nutullee miidiyaa kanarra nama bubbulee takkaaramni waa'ee deemu. Dooktor Asli. Miidhaan narraa qabameessaa. Tigisti sitti haasaa jiru muyitii qabadhatu muyitii qabadhu. Dafii naa qabanan baa. Asliin maal ta'e? Tole. Ila akkana goona tiijiyye. Wallahi kun waan amma geemii taphachuu dhiisee hin argitaa miti. Akkuma mucaalee fi Mubaarakiin argitee kasixxee sun ol seenee waa'ee Mubaarak mubeena gaafate yoo Eertiraan dhufte tapha beellamaa taphachuu barbaada yookiin nama gisee baay'ee na wajjin taphatuuf na gaafatan fakkeenyaaf geemii qaxaroo geemii karaa keessa faanaa barreessan yoo akkas naa barreessanii yookiin ijoollee Eertiraa tanatti dhiyaatun namni tapha beellamaa taphatu jira ijoollee keessan keessa jireeni hin jiranaan jedhanii lakkoofsa fuudhee akkasitti wal isin qunnamsiisa malee an kun erga geemii taphachuu dhiisee waggaa 2 ga'eera. Hedduu walitti hariiroo na ijoollee geemarootatiin dhufee nan qabu. Hindiriisittis na barreessi hindiriisis gaafadhu ingiliffaan. Hindiriisin hin dandeettu kaati. La hindiriisin nama barbaadi jeeyin isaa miti eessa hin danda'ateen hindiriisi. Garuu osoo hindiriisi hin taphadha jedhee dandeettaa? Ani maalan dandaaree Oromoon dandeessi jee malee maalan qaban ofii kennaa masila. Idiriisin waliin feenu akkaawuntii kiyya gaafa ta'u Mubaarakii fi gaafa ho'i na adabamuu didee wallollee riippoortii na jira goyin irratti cufte yeroo 2 irratti cufte ijoollee Eertiraa akkaawuntii kiyya. Saniif binook wal goone anaaf Idiriis xilaata. Annama takka wallooleen immoo araaramu. Anatti gaafata tiijii ishee. Faayidii fi agaafatu. Waaqii tola rabbiin agaafadhu lubbu. Wajjin saahiba anaaf Idiriis waliin dubbe. Asii gaafata jee tiktookiin kee guddaan si jalaa qubate moo maal ta'eeti yoo? Tokko gaafa walloo sanii walloo yee Oromoon hojii eega diba'ee kikkisee nana gusan daqiiqatti narratti gubde. Dura ka isaa inni ammasi
Geemii isa akkamini beektaa? Ijoolleen teenya bar gaafa geemii amma gaafa qabattee qofa geemii taphachuu sun ta'in ammuma geemii taphadhu fira fa'aa walitti qaqqabadhu ree. Taaptaa warra sii godhullee faamiliilee walitti qaqqabite hanqasu san booda immoo geemii taphadhu guyyuma geemaa san qofa hin dhufin. Ammarraa eegalit geema taphachuu. Ammarraa lolaa qopheeffadhu. Akkas godhi malee yookiin yoo achuun guyyuma geemii qofa dhuftee rakkoodha akkas godhi. Idriis si gaafadhaan. Eshi qaalii toonaaf jiraadhu. Naa gaafadhuti aslitti naa himi ishee. Tole hayyee. Akkaawuntiin tokko hin jira moo kana 200 ta'a isaanan taphadha kanaa miti isaanan taphadha ammasitti immoo isaan laayivii na seena qoxama jette kana nan godha naaf galatoomaa hundi keessanuu. Rabbi si biraa jiraatu tiijiiti ishee. Guyyaa gaarii qaban baay'ee jiraadha. Hundi keessanuu isinan jaaladha. Warri gastii kanarra jirtan I love you. Warri jala jirtanis isinan jaaladha. Oolmaa gaarii isinii hawwa. Hundi keessanuu galatooma. Asli koo fooqiraasee dhugusa koo. Habiibti. Bilbila bakka ati itti faarfattanii daa'imatti fiidesanitti gattanii biraa deemtanii dhabde ati. Asli ati agarre laali makiinaa fuunduuba goonet dugda duuba makiinaa itti hirkifnee makiinaa ni jimjimaatan qabdu dugda duuban achirra goonet faarfannaa faarfatan dura laayii bara yoo bilisa deemu makiinaa ni jirti harkaa yoo jirti kuno kun makiinaa ina makiinaa seenati asirra dhaabdanii bilbila. Dugda duuba bakka san uf hati kawaacitu bakka sanan kaa'e bilbila tokko sadeenu eewwa. Intarviin akka gaarii ta'u makiinaa fide waa'ee makiinaa haayee. As dhaaban kuno as dhaaban asii miti keessa jiran ala jiran kuno makiinaa seenaa dureessitti mul'ata ummata kana sirriitti ifa haa ta'u silaa isin aannan adii jedhan malee isin galu kuno makiinaa seenaa sana argaa jirtanii makiinaa luka qabdi bakkeen jari dhaaban keessa kanaa miti as duuba kana bakka jiru. Achirra ittiin faarfannaa kana ittiin faarfatammoo faarfa san achirra kaanii lafa kaanii ittiin bakka biraa deeman jirra. Deebitu qo'ee si maraa dhageenya. Taaptaabiin gootamu intarviin addaan haa citu. Taaptaab gootanii koppilinkii gootamu intarviin addaan kunnamu. Soda. Yoo akka dubbachuu ta'e waa'ee makiinaan akkas ta'e hin garagalee hin jigee minaamini isa. Dhugaa yoo barbaadan rakkoon jirri irratti wal dhabane maanni. Yookiin immoo makiinaa kee yara kee bakka hin taa'u jedhee teesseenaan ka'i jennaan diddi. Wayin immoo isuma irratti jaallatu. Jalti for uummanni beekuu zanaa jechuudha malee araaramanii dhiisaa soddam nuti godhadha. Araaramanii. Wallahi. Amma duuba deebitanii bakka wal dhabdee jira san kaasuun barbaannu waanuma lolli kun irraa ka'e waan gaafatu malee nuti. Wal dhabdee jira barbaannu. Mumisha. ሰላም አለይኩም አስሊ ሐቢቢ እንዴት ናችሁ? ወአለይኩም ሰላም ሰላም ነው አልহামዱሊላህ አማን ነው ማሻአላህ አልহামዱሊላህ ደህና ነኝ ማለሽ አፉ በሉኝ ገባሁኝ አስሊ እኔ የሆነ ነገር ልጠይቅ ነበርና ባለፈው የሆነ ሰው ሙቤን እስኪ ሼር አድርጉለት ስላቸው ሙቤ ትንሽ አሞታል ብሎኝ ነበር ስልክም ደውዬለት ነበር አው ትንሽ አሞኛል ምናምን አለኝና ምንድነው የሚያመስለው ያው ለህክምና ትንሽ እንደዚህ ይሄን ነገር ያስፈልጋል ተብያለሁ ኢንሻአላህ ዱአ አድርግልኝ ምናምን አለኝ ለምንድነው አንድ ቀን ፕሮግራም አንይዝለት አስሊ ለወንድማችን ነው ታውቃለህ እንግዲህ እንደዚህ ታሞ በጣም አስቸኳይ ህክምና መደረግ ካለበት አንድ ቀን ቪዲዮም ሰርተን ቢሆን የሆነ ነገር ብናረግለት ደስ ይለኛል ወላሂ ሙቤ በጣም ምስኪን የሆነ ሰው ነው ታውቃለህ ለተቸገረ የሚደርስ ነው እና ወላሂ እኔ በጣም ስሰማ በጣም ነው ያዘንኩት ወላሂ እና አንድ ቀን አንተም ማኪም እኛም ሆነን የሆነ ቀን ቪዲዮ ሰርተን ሁላችን ወላሂ ይሄ ወንድማችን ማሳከም አለብን በኋላ የሆነ ነገር ሆኖ ከምናዝን ይሄ ነገር ብዬ ነው አስቤ ነው አስቡበትና ታንክ ዩ ሶ ማች ወላቶም ጀዛኩሙላሁ ኸይራን ፕሮግራሙ ያው ሙቤን ያሟን እውነት ነው ፕሮግራሙ ታይዟል ካልሰማክ አልሰማም የዛሬ ሳምንት ነው የዛሬ ሳምንት መች ነው የዛሬ ሳምንት ቅዳሜ ነው ዛሬ የሚቀጥለው ቅዳሜ ነው በቃ እኔ እመጣለሁ እኔ አልሰማው ወላሂ አልሰማው ማንንም የነገረኝ ሰው የለም ያው እኔ ኦሮምኛ ስለማልሰማ ቪዲዮም ተሰርተው የሚሆና እኔ አላየሁትም አልሙሂም ይሄን ነገር ላናገር ባለፈውም መጥቼ ነበር አላየኸኝም
ችግር የለውም ሐቢቢ ግን በዚህ ጉዳይ ላይ በደንብ መስራት አለብን ወንድማችንን ማሳከም አለብን ወላሂ እኔ ሙቤን በጣም ወዳለሁ አንተንም አላህ ይጠብቃችሁ ለምትሰሩት ስራ እኛም በጣም እንወዳለን ወላሂ ግን ሙቤ ደግሞ በጣም ምስኪን ለተቸገረ ደራሽ ነውና ኢንሻአላህ ከጎኑ እንቆም እኔም ኢንሻአላህ የኔ ቤተሰቦችም ቪዲዮም ቢሆን ሰርቼ በአማርኛም ቪዲዮ ሰራለሁ ኢንሻአላህ ያው አስተላልፋለሁ አላወኩም ወላሂ አላወኩም አስሊ ባቅ ኖሮ አልገባም ነበር ስላላወኩም የዛሬ ሳምንት ነው ኢንሻአላህ በቃ ቪዲዮ ሰርተን ኢንሻአላህ ፕሮግራም እንዳለ እኔ ማስተላልፋለሁ የኔዎችን ቤተሰቦች እንዲመጡ አረጋለሁ ኢንሻአላህ ሁላችን ይሄን ቀን እንደምንም ብለን የሚያስፈልገውን ነገር ማሟላት አለብንና ወንድማችን መታከም አለበት እኔም ያው በውስጥ ነግሬዋለሁ ጀርመን ሀገር መምጣት ካለበት ህክምናም እዚህ መደረግ ካለበት በኔ በኩል ሬዲ ነኝ ከጎኑ ለመቆም ማለት ነው ኢንሻአላህ ጀርመን አይመስለኝም ቱርክ ነው መሰለኝ ኦኬ አይ ቱርክም ቢሄድም ይፈልግ አይ ጀርመንም ከፈለገ ነው ያለው ችግር የለው ያው ጀርመን በህክምና በጣም ከጥሩ ጎበዞች ስለሆኑ ቱርክም ቢሆን የፈለገ ሀገር ቢሆንም ያው ሰዎች አሉን በየቦታው አልহামዱሊላህ ግን ያን ነገር ቶሎ ብለን መስራት አለብን ለምን አሁን ስልክ ላይ ራሱ ሲያወራ በጣም ደስ አላለኝ ድምጹ በጣም ደክሟል ወንድማችን ለምሳሌ አስሊ እንደዛ ምልህ ከዚህ በፊት አንዲት እህታችን እንደዚህ ታማ ገንዘቡን ሰብስበናላት በቃ ህክምናው ሊጀምር ስል ወደ አኽራ ሄደች ሞተች ብሩ እጇ ላይ ያለ ገባ ቆየን ገንዘቡን እስከሚሰበሰብ ትንሽ ፈጀብን አንድ ወር ምናምን ፈጀ ያኔ ደግሞ በወቅቱ ብሩ እሷ በተባላችበት ሰዓት ብሩ አልሞላም ነበር ብሩ ሲሞላ ደግሞ እሷ ወደ አኽራ ሄደች ያው አረብ ሀገር ያለች እህታችን ናት ወደ 4 ሚሊዮን ምናምን ተጠይቃ ማለት ነው እና ይሄ ነገር አሁንም እንዳይከሰት ይፈራሉ ከዚህ በፊት እንደሆነ ለምን አንዴም ሁለቴም በሰው ማቃቸው ሰዎች ብር ሰብስበን ወደ አኽራ ሄደዋልና ይሄን ነገር ኢንሻአላህ ሁላችን እናረጋለን የአስሊ ቤተሰቦች ሁላችሁም ሰላም አለይኩም ብያለሁ ከላይ ከታች ያላችሁ አላህ ይጠብቃችሁ ለአላህ ቢወዳችኋለሁ በዱዓ አትርሱን ኢንሻአላህ thank you so much ያላ በቃ እኔ እመጣለሁ እሺ አስሊ አብሽር ሐቢቢ እኔ እመጣለሁ ቪዲዮ ሰራለሁ ምን ታስተላልፋለህ እሺ ሐቢቢ ሰላም አለይኩም ማማኒላ አላህ ይጠብቃችሁ ትግስት የታይደ ትግስት ይባቴ አቦ ትግስት ያዳኑ ጀላ ኩተን ባተ ሱብሃንአላህ መልክቴት ከመትራፍናት ወረገኘን ፍጤን አረ ትግስት ደቢ ማን ሚራከን ተጅራ ፕሊዝ አረ ቪዲ አርግዚ ቪዲ ወላ ቢቱ ገብዲ والله يا سوني باينت ودين ولتي بس دكتور please Debbie please ጉባኔ ማለባኔ ማከት ወሬ ያለቱ ግን በኢየሱስ ቢ ወሬ ማከት ያለቱ ወዱ ጋርጋ ሰጋይ ነምኒ ኩማ ለመንታው በር ሚራከል ተጅራ ወላሂ ደገፈታ ረከመረ ፎሎ ጎራ ትግስት አካውንት እዚህ ከለማ ፋቲኮ በቃ ወጣው እንደዚህ ጉባይታ በቃ ሞባይልን በደረ ይራ ከዛ ሞባይሊ ከን አስመረከ አኒ ማሰደ ሞባይሊ መኪና በቃ ጠመ የፈይረ ካይተ ሰደኑ ወትመረ አይ ሰደኑ ትያብቻ ምትላ ሰደኑ ጉማታ ከሶቤ ገኒተ ነው ዋምጫ ከናት ረት ሶቤ ረቢ ረበመና ሀገር ረቢ ሶቡበር አቺምቦን ምጫት ጀመር ሆማናን እንተ አስሊ ሆማራን ቀም ጫያሪሽ ለጥራ ሰፎሎ ጉድፈቹ ፈጂሳ ጉድፈቹ መለያን ምጫ ሆማራን ቀምኑ ያደው ነትሪ ቀጥነ ጉድፈቹ መለ ዱጋ ረቢ ሆማ በከምበር አቺምቦዳ ገኒተንተ ከበጃ ደፍኔ ወጂኑማን አማ ጋፋ ሰማና እንግቲ ani mo malan asaba garakiyatti ganni asli duga rabbi huno waqa oromo malan je gafa sanani garakiyatti barisa san amma micaan kun aqeta furana je qobasa aqe fura ani malo obboletti tiyatu dhufa ani mala yaada gafa masi oromo takatate biya sani dhufte akkamitti dubartiin takka isii bira dhaabbachuu qabdi dirqama bitan bira hafa ani amma chikese dubai kana kesa tae jeta na mayada kiyat urunga sana fe oma taka oma tunaranga ufata yetan taani ani garu gara lafnati ninje uga rabbi asli namittin tunna diddet takaturtet saati la bicha si yema mesha ke furat uti dafi kot oliga dindemene nangete eshi yetan bira duf bira demi
Aye. Gammadeetan bakka ani maaliifin ani achi jechuuf osoo hin taane bira jechuuf maaliif isiin namalee hin qabdu asii si galee Dubaay kana keessatti wal malee siin qabnu si jammari moo hiriyaa dhumaan nuti ani kana yaadni kan komalee yaada shira kana yaadni ishii jennee wajjiniin ufnee wajji mannee nyaata gisee achi aniif micaan kun achi jiru namuun ufnee warri isiin na eegeetsuun tokkolleen ufne bireen sunis hin ufne anaaf micaa kana micha achitti argamee hamma sa'a tokkoof walakkaa kana irpoortii keessa turree achiin booda ganniitee fudhannee gara nyaata mana nyaataa bireenis ufee wajjiniin gara mana nyaataa deemnee achumatti nyaannee xumurree chaw addumaan galle nagaan addaan galle nagaa kabajaadhaan. Amma boo'icha san maaltu fideree guyyaa lammataa? Aduu qidaameesaa amma Koi kasitari ma guyyaa boo'icha sababni boo'icha ta'eef amma marsaa sadaffaa marsaa lammataa aduu qidaamee naa bilbiltee ganama si argu maleedhaa jetta. Kalees wajjin oolle laal qabi amma. Jennaan ishii bakka maaloo ganniidhaan mani kontiraataan jira naaf hin eeyyamu yeroo hundaayyuu manni keenya immoo kaameeraa jira ol nama seessisuu namaaf hin eeyyamanii maan naguma na barbaaddennaan ani arraas hin baane si wajjin taphachuun barbaada si arguun barbaada dirqamaa naan jennaan warra wayii tana warra fira namichaatti gaafa achi dhaqesii yaama achitti naaf mijataa achi koottu tole micaa kanaanis koottu na fuudhi jetteeni isa immoo ganamaa itti bilbilteen hin beeku waan isaa waliin jedhanii achi naqanii achiin booda micaa kana wajjin na bira ufan na bira fide gaama mana ani aqi kana keessumnati aqi kanatti. Ani ijoolleen eegaa ijoollee wajjiniin mana firaa dhaqne mana firaa sanitti fidee dhufe amma micaan kun. Osoo achumaan mana firaa kana uduma nagumaan taa'aa jiru ufanii naa bilbilanii ufnee barri irra jirra kootu gadi bayinaan jedhan isaan lachuu giseen ufuu laayivii gubbaa jiran nama 2,000 moo akkanan laalaa jira isaan lamaanuu makiinaa keessatti. Mucaa diimaa kan kannii moo? Yeen isatu fide gaana biraa isaan lachuu laayivii jiranii ani ufee jennaan isaa wajjin laayivii irra seenetan kolfee bilbila kana wannoorra bilbila kan koo kana iyoo addisiin bite isa makiinaa gubbaa kaayee kan gannitis makiinaa gubbaa kaayee kan micaa kanaatis makiinaa gubbaa kaayee faarfannaa wayii faarfannu malee jaa micaan kun. Kaza micaan kun bilbila kana sadeenu wal gubbaa kaayee wal makiinaa wal maddii kaayee bilbila kiyaa fi bilbili ganni wal maddii jira laayivii gubbaa jirti kan ganni kan micaa kana immoo faarfannaa itti bananii faarfannee qophoofnu ani ijoolleen eega waan ta'eef qalbiin to ijoollee san bira jirti micaan tokko kufinnaa jetan xiqqaadha annan kaadhe gara daa'ima sanii bilbila keessi fudhanne. Faarfannaa dhiirtee. Faarfannee waardhanne micaanis makiinaa seene ganniin hin ijjatti laayivii gubbaa jirti intarneetiin kan micaa waan ta'eef oo micaan makiinaa seene intarneetiin jalaa badaa isiin. Micaan kan faarfannaa itti banuuf inni hooma jaalatuuf immoo paastariidha mucichi. Micaan akkanuma gisee dubartii argu faarfannaa faarfata. Sheekidha inni jechuun paastariidha isin faarfachiisa. Beenxee faarfata micaan beenxee faarfata micaanii. Micaan lakkis micaan. Barina beenxee tayuuf dhageeffachuu fi amma gaafii kiisii galee. Mucichi peenxee ta'uu dhabuu miti. Inni sheekidha maal jettanii paastarii isin kan isin faarfachiisu. Paastarii ta'een beeku isa waa'ee isaa nan gaafate nama waa'ee isaa na dhiisan waa'ee isaa beeku anama waa'ee keessatti maal. Tola dhiiseera. Kazaa bilbila kana lamaan sadeen keessaa bilbilli kan koo dachee isa fudhateen beeku ani bilbila kan koo makiina irra kaayee kan gannitis makiina irra jira kan isaatis makiina irra jira ani daa'ima tiyaajeetan kaadhee yoo nan kaadhu ganniin ka isii bichaa fudhatee kiyan jiru micaanis ka isaa fudhatee makiinaa seenee kiyan jiru anammatim jeetan kaadhee daa'ima too bira dhufee giseen bilbila as taawwasutti jarana bilbilli koo ees ganniin kaadhu laalimee achi jiraatinaan an jette. Yootu itti dawwala. Wala jira jala taa'ee dhageeffataati. Baruu barbaadee jira amma yeroo baay'ee Dubaay kana gisee koonsartiin garaagaraa jiru nama du'e jedhanii ittiin eeyyamatan. Namni du'e kuni jaarsa moo jaartidha moo abbaadha moo isin kan nama biraan beeku an takkaa nama keen dhugaa rabbii dubbachuudhaaf Dr. Asli an takkaa nama neeraa du'e jedhee baheen beeku garuu isin abbaa warra kiyaati jedhiin naan jette. Allah. Ini yeroo baay'ee abbaa warra ajjeesan. Abbaa warraatti hayyee. Kazaa okkee jeeta namichi hin didee achiin booda inni didee jennaan na dhiiseen bakka dhiisetan in taphatte akkuma nan jeessan hin gootee barii isaa sadaffaa moo barii afuraffaa moo natti dhuftee. Ati namichaan dawwaltee abbaa warra kiyyaatti du'e jetteeni. Qooyi abbaa warra isiitti du'e jedheen tan achiin booda inni dide geemii guyyaa deemii naa kaasuu dide bilbila. Marsaa lammataa gaafa siin geemii taphattee kalaas naa kaase amma. Osoo anaaf bilbilini boo'icha jammarte isiin achi nan boo'anii ati jammari naan jette. Nan yaani yoo ani achi ati bilbili naan jette tole jedhan isiin achi boo'u jammarana ani itti bilbile namichatti. Kazaa namichi na yalaa kaaset maal taatanii naan jedhe.
Bakkaan geetuma ol isa gadee ol fudhadheetan bakkaan na iyyee isiin asii afaan oromootiin yalla tiyyi sitti muddi gaatii ijii maaxin gettareetti muddi naan jetti isii anis immoo isiin getteetti namni osoo naman beekin osoo waa'ee kan koon beekin osoo waa'ee ganniin beekin osoo hiriyummaa keenya nu waa walii taane beekin akkanatti habarraqa namni kun rabbi nuti waan baay'ee walii taane rabbi kazaani jetan boa isin achi yalati jitti muddi gaama margede namichi kalaas jaa namichi haza amma namichi narraa cufeet isii sossobeet amma deebi'ee isirraa siqee naa bilbilaam irraa fagaatee maaltu du'ee jennaanani dhugaa rabbii irsatu jalaa du'ee haati isiitis hospitaala ciiftii jarri du'uufta isiinis du'uuftaati hadaraa baabbayaa dhaqqabattu akka tikkeetti murtuufi baqqaa guyyaa akkamsitti muraa fi tikkeetti na muraa fi nan galcha bakka inshaallah innana qobattiin isin gaa hadaraa bira eegin jeen amma isin isu dinnan ammas naa bilbilee dhiisi jeeyin gaa dhiisi jeeyinii naan jee annaan amma ganni tara gaaggiyaa ikkana godhateeti suuta bowaa sosso biyyaarratti jeeyyetan amma gorseetan irraa cifadhee yoo dhuma isin bowaa jirtu boonaa baaleetitti bilbiltee boonaa baalee laayivii banateetti ganni maraatta jaachii balbala banatee innis ati immoo maaltu sitti biyya yoo jiru oonan bilbiluuf ni soba yeetan atin jee achiin booda bariisaa san namichi natti bilbilee tikkeetti muraaf gannana siyaa tolu muriif bakka yeeni aduu kamsititti tikkeetti gaafa muruuf aduma san halkan akkamat aduman taa'uu asli dhugaa rabbi waaqni oromoo na haganu rabbi kun oduu akkatti taa'uu halkan kan amma natti bilbilti namichi na biraa deemuu dideetti namichi immoo amma isiin ofirratti beeksiftee shakkeet amma irpoortii wajjin deemetti hamma siin shaanxaa mazzantu hamma siin kaan gootu kana namichi biraa sokoksuu dide amma. Yeroo sanitti maaliifin isiin ofirratti beeksifte akkanan dura irraa amma himattee uummannis bakka isaan tiktokii ilaaluus taasa'ee waan isiin gooten beeku irratti beekanii namichi shakkee irra deddeebi'ee gaafa jettu. Tiijii namichi poolisii natti yaamette amma riippoortii keessatti natti bilbilte sa'aatii meeqatti akka Dubaayitti sa'aatii 3 halkan keessa ani rafinnaan jette gaa irrafu najjeesaan rafini yoo ani akkisitti bilbile atin immoo nama achititti naa bilbile jette tole yetan taatan bule sa'aatii 4 gizee ta'u namichi. Khazaba shantaan maaliif hin deemne Itoophiyaa maaliif qabda shantaan haa deemu jaannash shantaa isiin Itoophiyaa akkan deemne kuttigaa isiin gara Dubaayii zoorfachuudha inni immoo maaliif Itoophiyaa irraa kutta jee shantaa bira jedhu namichi riippoortii keessatti bar gizee kaan itti muddee yennaan gannii tan ta'e itti himti amma namichatti bakka in baqqaan Itoophiyaan deema yennaan gaafa kaan poolisii dhuftee gannii achi keessatti hin qabanii achi immoo danaa bilbilteeti micaa kanatti bilbilaan gette gaafa micaa sanitti bilbiluuf micaa sun immoo waan jeeni anis immoo isiidhaan poolisii siyaa qabu kontraata koo fixee deemuun barbaada jeeni jeen achumaan poolisumaan jee akkasuma jeen poolisumaan itti gixxim goytuma jeeni jeen hazaa isin achi jettee poolisiidhaan kontraata koo fixee deemuun barbaadetteen akkuma jeessan jetteen poolisiin achiin booda achi qabee shaanxaasii as deebisee fi namichaan deemi jeniini akkasii achiin geessine kaanselashinii godhaniit shanxaasii kan wasa nama ergaa fuudhanii xiqqishuu wayii harkatti shanxaa tokko bichaa kennanii fi shanxaa 3 kiiloo achi Itoophiyaa miti gaagara Dubaay hin eeyyamamuuf jedhanii achitti gati jedhanii achiin booda taragaaggaatee teessee namichi biraa deeme namichi immoo biraa deemu natti bilbilaama. Duraan birri eenyutu ergaaf anatti ergaaf ganniidha. Isiin namicha ani bira hojjedhutti ergitee namichi ani bira hojjedhu natti kenna ani immoo micaa kanattan kennaa fi micaa sun immoo hin galchaaf micaan amma kunoo irratti waloolan jedhan kun. Siigalee. Amma birrii kana ana kan erguuf birrii ganniidha jeeji'an gizee isin natti kennitu hundaa jeeji'an kan ergu'an birrii tana namichi kun maal jaa ikaamaa namicha kiyyaa qabataa amma namichi kun namichi dhani birrii irraa fuudhee ergaaf namicha gannii sii galee amma namichi kun immoo kanuma gannii nagaan gaggeesse natti deebi'ee maannaan jaa sarraatanyaan tante kan Dubaay kan sibiraa suni sarraatanyaatti yaa joordonii baafteeti nama jalaa du'e jettee Dubaay galchite jeet namicha kiyyaa irratti kissii bana. Namichi kiyya immoo ati hojii dallaalummaa hojjetta moo hojii maal hojjetaa jirta akkamitti namicha joordonii sarraatanyaa namicha birrii sirratti erguusan akkamitti baaftee Dubaayii fiddanaan jedhe. Ani gaafa kaa sobeeta namicha kana kakadheetan bilookii ofirraa bayi baabbaawwannoon soba ani micoo sanuun beeku ani micoon akkamatti natti ergite micoon kontiraataa sii fixee Itoophiyaa galteetan namicha kana takattara amma kazaa baay'ee sobda isi waliif dubbattanii akkamitti sarraatanyaa jalaa baaftee fiddanaan jedhe dhugaa rabbii. Namicha kana bulookii godhatan namicha sossoba namitti itti himinna jeefti geetan namicha sossoba eetuma zim jennee achiin booda gaafa kaan marsaa lammataa gaafa siin dhuftu agartee
amma gauti nama takkatti no deesineeni. Achiin booda booyi nanginanani yaa ganniidha. Wanna boru darbuu jettee hin booyini. Jarri kun boru TikTok irratti si argaa. Hojii amma gizeetti biraa baate ijaazaa mana ijaazaa sentee boochee hirmiin baafadha ala bayeetti ijaazaatti beetan bu'aa uummanni naa gargaaruun je'aan jetti soba dubbii sobaa dhiisi. Manuma keetitti waan qabdu uffatuma qabdu uffadhuuti. Manuma kan kee taa'ee achumatti geemii kee daqiiqaa 15 san xumuradhuuti dhiisi yennaan tiijimee interneetii narraa cufan tasaa jetti. Hoo interneetii sirraa cufan interneetii ijoolleen biyya san jirtu si haa bittu daataa. Itti bitadhuuti geemii kee taphadhuuti tara gaggay taa'i. Homaa siin godhu wanti ala baatee bututtuu har'a sitti dhuusa suni warri uffata sitti dhuuse kuni achumatti dhufee sittaa dhuusu bakka jiru sanitti boru siyaa ergu lookishinii ergi biti si erganii si hafida waa si kennan san namni manaa si baasuuf ta'a achuma taa'eetan dida. Ishi jettee gorsa kee kana fudhattee teessumni si haadhiita. Dhugaa rabbi namni kun meeshee tana. Kazaa ishi jettee taphatte geemii ishii taphattee. Tidak wala ni ber, himbe kan ni ber, wajib jera. Tidak wala. Tidak wala. Jera ber. Lupa sih betul koi. Ya? Halo. Tidak wala ni sudah koi. Kobbelen ki gora tapi gora. Tapi amalle kumari bangal ada ni sinjala kuta. Yo sin kumari bangal. Kumari bangal kita mau interview ada kuta. Filata. Tapi kumari bangal kita mau interview ada sinjala kuta. Belum kira-kira apa lagi. Give in the techno. Kenni furadu. Tapi gori odu gurat alek. Ani mo kanjeru soda. Ani gara biru bacura mucatini wanti jere ratu wala bani wae duma gurbasan ratu hokata. Oh ya lewan video sana argen ture. Anu majara tera dagena di sinu sama afal kenan umbain. Ara man lewante. Aye gafata. Mata Dubai kana tahattu kana fattu eda attu chuni malaka bicha biti ber mira ge daba erege terki berarti na saya jirti kumare bagal jaga di sirsi gurana hat Saab jirda. Ganni ni mosuki o hajirti baram. Barbare nagadi. Nano ajmani miya tawri tergentre. Sinem beitu ber. Mana mabira ite surang kai waji. La ilaha illallah wa rasul. Wala beri soda. Male. Number ademo. Text. Assalamualaikum asli. Waalaikumsalam. Kami ni gak abda. Ayya. Ni kalau nak buat sih wala di kamera kamera tak kapal tu lah. Ati tagamana ati mau tagamana ati. Tagamana. Tagamana? Tagamana. Cakap lagi. Abah mana kabda? Asli beka naga fatam ya abah mana kabu. La beka singa fanne ma yo qabate malit beka yolle barakana obole tu fitu walisi adum beka ne esa. La cosa che na ergi tare che sa foro si gosida. Ya? Paulo sih. Ha. Ini minjera ni tidak marani. Maitai. Ini min sinjera ni.
لا جرنا يا مي مالي من نانجو ما نبتم Haye. بلا أنا ما تقول Nama tu do ejari tirim boy rajir. Itu pun nama do ejari boy na ayam si sirra sirkin nama casi dalagu dah cerah kata.